jette hogguu niin dhufa niin dhufa naan jetti beeyte. Arra gaamee hayyee hoottuun jeen beeyte. Hogguu gisee isin bikka dalagaa sanii na dhufte isa yoomuma mana na geessitaa naan jette. Madirii maaliif akkasii hin beeku gaamee haayamee turte. Silaarra haa deddeebiitiin gandoota deddeebiitiin haasa'uu fedhaami. Isa maaliif akkanatti turte yaa rabbi. Mee niin eega walleenuu karaan zahmaan isaanii hin beekaasa. Shariifoo har'a maaluma teessa? Haa dhuftu gaame. Shishaa kana feetii beekte. Har'a mana garsiiseetiin. Iseen har'a mana garsiise. Guyyaa kaan haalaan firraattichi qabi jennaan laannaa fi. Numaan eega gaamee haa dhuftu. Kun manni kiyyaas kana jedheetiin garsiisa. Shishaan jimaas haa osoo irraan ta'ee birootti fida. Way miskiina barbeelee tiitan way miskiina ogguun hin dhufan jinjaani. Saa Shariifoo isuma akkana ture. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Sama nama kee ulaa tuttuqxee seentaa? Hee kaawwa namni biraa keessummaa osii bira jiraate maal ittiin beekani? Keessummaan hin jirtu har'a eessa akkanatti turte? Arramo arra jimaa hin qamaane. Hayyee. Asumaan kee kaafirraa intarneeta seenee Hayyee. Za'aa baanan sani nagarree. Dalagaa. Dalagaa haa dalagaa seenee dalagaa fixeetiin akkasitti haa. Hayyee. Abbar gisee jimaan qamaane dalagaan waan takkanatti fakkaattu akkanumatti irra babiyaas deebi'a. Gaafumaan jimaa qamoo nagarree bira taa'ee jimaa qamee takka lulluqadhee ol ka'eetiin ammaas dachii tana qotee qotuu osoo akkasiin ta'in qaqqabee shaffaaxaa kanaa fi maadee kana irra oofee ammas xiqqoo taa'ee ol bahee xiqqoo afaan kaayyadhee akkana isaan narraa qotti gaafa ani jimaa hin qamaane dalagaa akkumattiin nagarree akkuma bubbee takkatti akkana irra fiigeetiin dafeetuma meeshaa cufa achi kaa'ee karaa mana kiyyaa akkasitti deemaa dhufa. Way geeleen takka way bilbiltee yaa Shariif osumaan siifin hima jiru bilbilte kaa. Kunoo. Maali bal'ama qabdanii? Hello Fariyaa. Way waalaikum salaam geelee dhuftee? Haay nagaani turtee kaabar. Hayyee gaafootu kunoo tetteenyee si eegu jirra laaqum nagaritti. Hayyee nageetti. Maali yoo tanoo eessa beektu? Hay Fariyaan geeleetii abar turtee beeyte. Siifiin hima jee yaaboo gismaan dhabe haasan wayii gismaa warqannaa sanaaf. Ati namoo Gisee ati galgala asiin seente hanganama asiin kutaa miire. Ati Wayii gismaa warqannaa akkanuma wal cinaa dabarra. Dhaggeeffadhu alaamtii. Ati nama beela wayii jirti. Farihaa naam Sumeeyya bar maqaa sanaa jiru cufa nama takka takka beeyti. Amma saayimmaa ta'e ati rabbi jaalalamaa sii kenne akkama namni kabiyya lamaan deemu suma jaalata kaa. Ammaas takkaas eda si fuutee siin deemte. Miskiin. Zaamii ka dhufte. Qoymi. Maal ulaan dhawanii? Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Likkuma dhuftee haa mana. Nagaa. Fayyaa. Naguma qabda. Fayyaadha. Fayyaa. Akkam nagaa. Nageeha. Fayyaadha. Seen. Akkam. Numa jira. Waan jirta. Fayyaa wallaahi. Ay maal? Kunoo isa abbaan bultii xiyyaa isa haa abbaan yaani jaarsa. Akkana akkana fuudhe maal? Mutawwaadha akkana ma fuutu? Mutawwaan osoo hin ta'in akka aadaa shari'aa biyya jira. Akka shari'aa biyya namaa jira. Dhugaa keeti. Maqaan kee Fariyaan dhagee. Fariyaa naan jedhe. Fariyaa eenyuti? Fariyaa Ahmadi. Yaa Fariyaa Ahmad warra isaati. Ana. Wallahi warra goora mareessaati. Warra goora mareessaati. Uumaa gaa anis gaa gooruma san cinaa dhabeete. Akkami nagaami? Yoom dhuftee waasuma turtee biyya tana? Aan biyya tana ture. Hayyee. Bar mijiyoon geeletii ejee irraa siyaasa waluu bartanii hoo. Isiidha. Oromoo wal garsiisan malee waluun barsiisanii. Ati silaa. Taninan silaa fariyaa jee haasa'u laaqana gubbattis. Isi. Atuu naan hin jenne laaqanattis karattis maal manaan hin jenne kunoo isii dhagaa. Anuu barta. Nama kabajaa qabu barisiin. Micoo maalitti goote isa micoon akkumatti gizee shuuroo nu gootus gizee nagara gizee biddeena rabbuustus wayi fariyaa takka wayi fariyaa dhume. Intala farfar siyaa godhuuti. Fariyaan ati zaa 24 shahaadaa godhattee haasoytu tun tanuma akkami. Mee itti bilbil mee guyyaa tokko mana keenya yaamin jeen kaa. Kunoo siyaan tahaa dhuguma fariuma sani haati. Yeroo akkanatti akkana gagammaddaan hin beekaa. Inshallah rabbi. Qalbii keetiin akka nama sii babbanaan akkama qofatan. Hollaa kiyya galtee hollaa bakka dalagaa isiitiif mana kiyya walitti dhiyaata. Achuma gisee jiru ol bu'aa sana wanti jira. Achitti ol bartanii. Ol barra. Oromoo. Warra kombolchaati jalati. Ani yaa kombolcha. Nun kombolchini. Dhalli kombolcha. Waaw yaani jechuun. Anis ka osoo hin gaafannee siima. Anis warra dirree dhalaati kaa. Mee taa'imee asiira maan godhee sii fidaati. Aadi ta'e. Waan inni nu fida asiira amma dukkaana gabbee yoo ijoollee harkas ijoolleen nu erga mana keessa hin jiru ijoollee. Eedeem eedeem eedeem. Keessummaa Yoo ijoollee dhabees kaansiin deebi'an dukkaana dha. Deemi akkana waa jejjeefatu. Ayyaa ture Egaa. Hin deema. Manuma keetiin bara iyyee dhufe guyyaa biraa waliin teenya yoo rabbi jee. Ee tamaam asiiraan fidee dhufaataa ayyee. Ayyeen ture. Fayyaa teenya. Nayyaa. Najaa. Fayyaa. Fayyaa. Alhamdulillah. Haasaan kan keessummatini. Ittiin jira ma? Ittiin jira. Maali maa akkana dhadhaammattu immoo qabbana si jira. Baxxaanaa si bitu. Qabbanaa milaala. Xaaree hamsitee. Keessummaa bargaa nuti wayii si bitu gabbaa ta'emi. Amma akkinin jeeti. Fayyaa teenya. Ganda kam galta? Ana. Eessa talee? Kopheen gala. Nuqum galta? Maashaallah. Dhuftee naam akkinin jee wayii gabbaate wayii fidi gabbaate. Akkami yeroo ni qabdaa sira? Laa yeroo qabu ammaaf yeroo qabu dalagaa bultiitiin dalaga. Hayyee. Torbaan irraa gisuma takkaan gabbaa guyyaa tokko 15 bee guyyaa tokko torbaan bu'a. Akkas fursaan qabu. Itti hajjimmataa fi kamisa illee gadi buutu. 15 ittiin bu'a. Torbee tokko torbaan bee torbee tokko 15 bu'a. Karaa gaafii bira gabbuu haa. Mana kana malee bara biraan ni jira bara. Hin dhufa gaashaa. Hojii afaan kaayannaa. Hojii afaan kaayannee wal barannaa. Egaa manni mana keetii yeroo feetee dhufta. Akkinis hin jee as malee bakka biraattis gabar walii ballamnee hojii afaan kaayannaa. Hayyaa maal jechuudha? Maal jechuudha? Maal jechuudha? Afaan Oromooti bara afaan Oromoo siyaasaa jira. Bakka biraa afaan kaayannaa akka maal afaan kaayannaa mana afaan kaayannaa jira manni kee kana mana keetti wal garraa waliin qophiilee taphanna. Laakiin bakka biraatti afaan kaayannaa maal jechuudha? Bakka akka Afaan Oromoo kana beeksi qabu. Ainaa hedduu jira kaabal. Na duraa wal Ati dhagee si duraa waliin dhahin. Si duraa osoo walitti dhufin akkini jaan amma ani kara biraas naam dubbii kara biraatiin fudhatiin. Akkam seete fariyaa teenya. Namni tokko akkuma nama shakkalaan. Na shakkin. Ani laal sofachiiseetumaan si taphachiisa malee an karaa biraa sanitti sakaccaanummaa keessa illee waan qabu. Dur gaafa nagare durii dur gaafa an daldala amma nu dulloome beekte gaafa daldalaa san amma jechuu haadha hedduulee akkasillee waan dulloomne beekte. Namni dulloome. Amma yeroo ammaa sana keessatti waan cehellee ni qaba. Cawullee ni baafadhe beekte. Dulloomina gisee akkasii nam gaafa gaa daldalummaa gaafa findaataa tokko nagale gaafa findaataa san gijibaan namee himu ture. Rabbiin naaf araaramu ammallee guddannee jira gijiballee akkasittillee miti beektee haa ni haasofnaa afaan kakkaayannaa jechuun akka gaariitti wal barannaa jechuu kiyya laata. Maali silaati egaa bara dirree dhawarraa ba'aniituma waan akkanatti haramaa fi addeellee awwidaa gisee dabarte kombolcha laal biyya sadii nu jidduu jira laal. Magaaluma sadii nu jidduu jira. Akkanaati. Anis barga warra lagaa hareessanii bara karaa gad hudduu harreetii miti gaa. Namni tokko isaa lagaa harree jenna jedhanii hudduu harree jedhan. Hudduu isaa laamu miti. Akkasitti qabri ijoollee siin hin jo'an. Qafiiraa siin hin jo'an. Nama tokko jira. Nama tokko jira akkamittiin bakka naan itti guddadhee bakka itti dhaladhe bakka beekamtuu gara gaziiraa fa'aa qabri ijoollee fa'aa himata. An laga harruma sanatti dhaladhee laga harruma sanatti guddadhe. Finfinneetti dhaladhee siin jiru namni yeroo ammaa kana keessatti geejjiba. Amma mee hedduulee siyaasaa mataa hedduulee siyaasaa beekti. Raqama kee akkami olii bilbile. Raqama kiyya gaaruma mana keetirraa fudhu. Maali ati na kan hin dandeessu? Sikka namumaan danda'a kaaqaaniidha akkam jee lakkoofsa kiyya jee kannaami. Duraan inni siimee bara na shakkinii hin sodaatinii. Ati wallee leencoo hin dhageeffanne. Hin sodaatin, hin dhoyfatin, waan sodaanne, waan dhoyfanne obsimee jaalannee san. Bar na'am waan sodaatanii waan qaafatanii hin jiru bar. Taatu ni taati, ta'uu baattu. Hiriyaa teenya. Akkasii tasaa inshaallah rabbi khayrii haa godhu jette rabbi tolchee hin baddu. Inshaallah waliin qabaan hojii tokko bal'inaan hin dhufa. Akkasiitiin Hin beeknaati jo qoqqoobifattaa dhadhaamochaa ni sodaattaa mana haaree sitti hima maal isa. Laa taphee watiyyaa ni taphee watiyyaa beektaa. Taphee watiyyaa haa inshaallah rabbi khayrii haa godhu. Lakkoofsa kiyyaa aminuma irraa fudhattaa siin jaa. Hoo ati naa kennite maal qaba? Asii kannuu kaaqaanyi maal jee lakkoofsa kiyya jaarsii saayibsiitii tiyya jaarsiitii lakkoofsa kiyya kana. Yoo hayyamte isumarraa fudhattee naa bilbiluu dandeessa. Akkam seete namni kun wal dhaba beekte namni na'am qaanfatee akka nama tokko guyyaa akka qaanfatee qaanyii tana naam ifitti haquuqee taa'u waan si dhaafachiisu hin jiru if gallakkisi na'am. Baaltoo keessa raajii jira haa baaltoo maal wanta gurraatti ta'a dhuftee teessa. Laa, wanta gurraatti haa biyya biraa. Namni akkasi namni amma jaartiin haadha manaas jechuun namni dura kee baaltoo ofirraa jijjiirii siin jettee harkaatuma takkaa hin beektu. Laa miskiina miskiina. Namaas dhiyeessuu hin beektu. Miskiina jedhanii sarraan dhufee jarjaritti waan hin jiru jecha kan guyyaa biraa bal'inaa hojjetee jiru qofalee hojiilee dhamaana hojii isaaniitti dandeenye har'a immoo ammaan dhufee manni mana bakka baradhe guyyaa biraa immoo inshallah bal'inaa walii dhufnee. Amma ni butta kan deemtu. Laa laa laa. Leesh. Laa Hai. Mana hedduu qabnaa bar. Laa hedduu qabaatanis mana bakka baree gaafa biraa ni dhufa malee hin bulu. Maal jaarsee kun qabdu Haa ta'u haa ta'u. Haasofnee qofallee taphannaati. Maal akkana. Arrama dhufee arrama bulaa hin jiru. Hai. Ma Oromooti bar. Hariyaa! Way gabbeen ijoollee takka illee dhabee bara. Ijoolleen isa wayin argee kutaniiti. Ee na garree wayi. Akkami sila? Dalagaanis. Samaa libbeen isa dalagaan nu fixxeetimi. Wala rabbi jiru nu fixee daaraa kutamne akkuma daaraa kutamnetti silaa bara garte yoo. Amma namni dhiisanii maallaqa humnaa namni dhiisan amma maallaqa namni qilleensarraa busee nyaata. Qilleensarraa. Ee. Akkam qilleensarraa? Haay ati hin dhageenye yuutuubara fa'aa. Yuutuubara jedhee fagattu baay'een san. Ee hagattu baataan gartee dhiisan amma namni dhiise mana namaa dalaguu dhiise. Gattu qaama jedhee waan gattu qaama hin Dhaggeeffadhu. Jajjatteetuma. Dhaggeeffadhu. Wayii Halkan siima. hiyyiteetuma guyyaa rafu. Mee dhaabbadhu. Fariha. Fariha. Na dhaggeeffadhu. Namtittiin tun. Laal. Bineensi isii uwwise osuma gad tuqaa osuma ol tuqaa osuma cinaacha tuqaa osoo jettu tuqamte. Maalitti naan jee deemteetuma akkanumatti osoo abbaa manaa ittiin gaafan osoo waan takka hin jenne akkanuma kaateetuma ulaa banteetuma kaatee qotte. Nagattu baay'eetti deemtee. Deemte giseen itti bilbile intala eessa jirta? Bargaa nama ijoollee yuutuubara gurguddaa akkasitti uummata yuutuubara gurguddaa san biraan jira. Hai maali duba maaliif achi dhaqxe gattu kaan jaanka aboo si haa tuqon ati ta tuqamtee deemtu akkanum jetteetuma xabiyaa tana si barsiisin si balleessite namni tun. Anaa hojii akkan hojii jira yeroo takka kaateetuma. Nurraas namni shaffaaxaa dhiisee shaffaaxaati barna diddee qilleensa rabba ijeetumaan si dadhabe. Sirraa dhiisi gaa namni agartee baadiyyaa dhiisan ammaan kana. Qilleensa rabbi amma qilleensa rabbi ala kan waan ta'e maallaqa harkata. Ee qilleensuma rakkisee Footaan jala qabaadhaaf gubbaa. Bara akkanuma ammaatee deemtaan siin jee maal Fariya. Ati ammoo meeqaan dalagaa bultii dalagaa mi geelee? Egaa. Guyyoo yaani baatitti yeroo takka baata moo yeroo sadii baata baatitti? Guyyaa lamaan ba'a. Baatitti yeroo lama baataa jechuudha. Tamaam. Amma laal doolaara 300 ati dadeebsan agartee miti. Hai barbaaduma takka halkan iyyinaan guyyaa kaan fuutee bar maal taate? Akkasii dhiisee. Ee dhiisi. Fariyaa. Gowwaa. Fariyaa gurran kanniniif. Wallaa gurran kanniniif si malaatee jirti ittiin. Harkuma tokko ala guyyaa ni argatan. Laal laal. Dhaggeeffadhu, namaatu- Dubaarra baateetuma akka jette laal qilleensumatti ol qabda laal. Doolaalumaan gayyaa. Fariyaa laal. Rabbi na gaddarbamu. Intalli. Hey. Afaan kanaa oli si cabsaa. Saafarii ayyee. Akkasii Waan jechuun. Michoo miskiintiitu waan takka hin beekne. Qilleensa si qilleensa si yaadu akkaati qilleensa si Saafarii jaantetti. afaan na cabsisaa tokko afaan akkuma afaan na cabsitee isa wajjin hin jiraatu isaa. Dhagaye. Qilleensa na gaddarbamu. Rabbi na gaddarbamu. Hey. Maleeka. Akkaan jeeti. Saati waan qilleensi tokko na agarre qilleensa akkanumatti haasofitee afur bahee kana akkana qilleensa gadhiisu tokko na argine isaati. Akkama. Ee waan diimaa san tuqaa gadhiisa irraa kaasaa jetti Oromoo hin dhageenye kun isa. Tuqaateettu yaa boo sheera sheer moo sheer. Ee huuna hoo san. Saniree. Sani. Haa dalagaan maal sii godhu? Qilleensa irratti si baasa dalagaan maal sii godha isa? Gowwoomee. Dhaggeeffadhu. Ee. Amma namtii tana manarra ijaaruu deemta akka elamoon jootti. Hey mana hin jirre sira ijaartee namtittiin qilleensarra maallaqa buusan jedhanii hey dalagadhu mana namaa. Mana namaa dhagee dalagadhu maraattee jirti namtittiin Nuti jechuudha mana namaa maraattee hin jirti. jirre nuti halkan. Laal qilleensarraa maallaqa buusan jedhanii eega tokko dhufee qilleensatti siide. Ilaa ammaa qilleensarra jirti. Dhagee waan takkaan siima. Mana rafaa kanallee karaa saddeetiin dalagu jira. Yoom qilleensa rabbee maallaqa harkadhe mee takka irratti isii hojii deemee deemaa. Eenyaa. Sa qilleensa maalii haasofta? Qilleensa qilleensa gubbaa jirti. Yaa aboo si maraachin namtitti maraatee deemti. To eega tokko dhufee na'am waan abata hin agarre waan abata daleeydan. Yuutuubarri yeroo tokko sinii bu'e. Na'am jiruu teessaniitu na'am dahaba gara eega gaafa san gurri baname gurri hanqala baname. Haa silaa gurri bara. Carqiin ittiin naqa dubbii tiyyaan itti naqa ijoollee xiyya fudheetiin itti naqa gurra kan qabamu didee eega gisee san banamee halkaniif guyyaa nama deemu. Laan gurri duraan dhukkuba gurri deemanii hin jiru. Dhaggeeffadhu amooyyee dhaggeeffadhu sin balleessin gurri si banamtee Banamuu akka banamu. hey mana namaa akkuma amma dalaguu jirtu kana dalagatu eega bineensa kanatti sirarraatte achi na tuqaa koottu Oromoo jala deddeemtee Oromoo hojii takkaa lama mana Oromoo hulaa lakkaa'u malee waan faayidaa fidde nagare kunoo. Laal akkaan ta'e iyyuu dura yaala jechuun biyya yaani ilayyoon mucoon mana namaa dalaydee jirti. Ni jiraami haa jireenya mataa ishee kana jijjiiruun ni jiraami. Haa eega shaqaalaa hogguu maaliif shaqaalaa taate yaani jireenya mataa ishee. Amma micoo tana. Waan siifis ta'u waan agartee jireenya booda keetiif si jijjiiruuf yaadi malee yaani umrii kee shaqaalaa taatee jiraachuu feenaati. Hey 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 karaarraa si meeshin karaarraa meexee jirti namtittiin. Maaliif jennaan ani amma ani siifiin nasiyaa si godhani. Siifiin na'am dubbii gaarii gorsa laatu laal. Maaliif si jennaan namtittiin tun eega guyyaa san waa'ee bineensa kanaan wanta diimaa san gabbuusanii wanta san gubbarraan qilleensa gubbarraan qilleensa rakortee qilleensa gubbarraan doolaara buufte eega jaaniin eega gaafa san numa deemte kun amma lama amma sadii numa deemu jirti kun asiimoo dubbii namtii tanaa dhiisi. Asiime namtiin tun oowwitee deemti. Oowwitee deemti. Mataa oowwitee deemti. Mee namni akkami qilleensa labbaa? Shaayiin fidee dhufaa dantaatee sani gaa. Yalla. Shaayiin fidee dhufaa. Yoo laaluu dandeenye deema. Naannoo shaayiin fidee deemtaa. Dhaggeeffadhu. Fariyaa ta'e. Namtittiin karaa asii meeshiin. Aan dhugaa seenee siin. Aan laal obboleessa kee haa addunyaa fi akhiraa namtittiin tun gurri isii oowwee jira. Eega gaafa san gurra banan. Nama biraallee nammee qabanteeti dalagaa fi taphatanii osuma wanta kana jala fiiganii itti beelaawanii dalagaa irraa illee irraa bu'anii osuma wanta kana deemanii action wanta kana direenee qilleensa doolaara maali? Dubbii namni siraan du'aniis akkasuma lafa kaa ilaala. Amma akkam jette ola garraati telefoonni si bilbilamu jaayeen harkaa jala jirta. Lakkoofsa kee naa kan akkasittiin inshaallah waliin si bilbilee akkasitti amma siina bilbilaa kaa maal si bilbile. Amma anummaa si bilbilee akkasi ka ballama walii goonee hojjetee nyaasoo inshaallah. Tarantii tana waa lafa kaa. 7 7. Yoo moobaayil qabdaa? Yalla anis yoo moobaayiliin qabaayyee. 7. Akkini jee dubbii namni tasaabiraadisiiti mee lakkoofsa kee naa kennime. Hojii osoo kana gubbaa kana. Eeyyuu sani. Kun akka kana kaa. Eeyyuu. Yaani muskulaa itti godhame. Kunoo kiyya kunoo kana laal. Hayyee. Inshaallah. Miskoola itti godhe. Inshaallah. Sagalee ol kaasee jala kaase. Bareedaa mi? Jala kaasee mi? Anis kunoo tana. Kunoo hayyee shaayii fide. Yaa shaayii nu waan ture hin deemaa hayyee. Hai dhugi haa shaayii. Guyyaa biraa wal. Shaayii shaayiin tu shaayii warra qilleensarraa bu'eessani. Hai duba shaayii. Shaayii shaayii warra qillee warra qillee warra qilleensa Shaayii gubbaarra osoo jiru hin sani. deemne haasawaa. Yaa ture guyyaa biraa bal'inaa walitti dachaanaa. Amma nin deema. Akkasitti haa. Haaya kafariyaa. Laa nin deema halkan qote. Hayi si geggeessu. Laa naga dingeessini. Aboo aboo si geggeessa haa. Laa kana tooma naga dingeessini. Aboo si geggeessaa ta'i. Hayyee walitti dhufnaati. Fariyaa. Inshallah. Nageetti kaa. Hayyee nagee. Hayyee oola. Hin dabamii kaa. Hin dabamu hin dabamu. Hayyee. Makiinaa qorsiisii deebi. Hayyee. Makiinaa si gogsuu.